الله محمد رسول الله. Yaa Rabbi yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allah ashtaraa waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allah ashtaraa Rabbiin uhaa kannu obbolummaa assalaamu alaikum qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa. Inna Allah ashtaraa yaa qayaada namaa arku sii beekaadha natti si yaada koo ani wallaalaadha hunda sii gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allah لا ashtaraa. إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hordoftoota Oromiyaa Islamic Television bakka jirtanitti nageenyi keenya isin bira haa gahu isiniin jecha, Rabbiin baga guyyaa kanaan nu gahee, Ramadaanallee ittiin nu gahee, asral awaakhiritti illee fuula nu deebise isiniin jecha, insha Allah sagantaa addaa isiniif dhiheessinee, isiniif qabannee, isiniif dhufne. Sagantaa sanis isiniif beeksifnee, har'a keessummaa addaa isiniif qabannee, keessummaa hawaasa biratti beekamaa, hawaasa islaamaa biratti gama da'awaatiin, gama gorsaatiin, gama du'aa'iitiin nama biratti jaalatamaa tahe bakka marattiyyuu qabannee isiniif dhihaannee jirra. Akkuma kanaan dura isinii beeksifne irratti, sheeka keenya Sheek Abdusalaam Khadiir, Sheek Abdusalaam Da'awaa Roobee Baalee irraa qabannee isiniif dhihaannee jirra. Hanga sagantaa keenya xumuraatti du'aa'ii isaanillee ni beeytanii, akkaataa isaan itti namaa kadhatanillee hin beeytanii. Du'aa'ii tanallee argatuudhaaf nama Rabbiin isaaf fedhetu carraa kanatti fayyadamaa, carraa kanatti fayyadamaa. Sheekh Abdusalaam irraa du'aa'ii fudhadhaa, Sheekh Abdusalaamiin gorsa isaanii mi'aaya san dhageeffadhaa isiniin jecha, hordoftoota keenya kallattimaan gama isaanii isin dabarsee, insha Allah sheeyni salaama isin haa jedhanii, achi booda eegas waan kaleessa halkan galgala tahes hedduun keessan agartanii jirtanii. Masjida Tawfiiq, masjida guddaa qadiima kanaan dura masgiidni hedduun irraa horee jedhe, Masjid Bilaalii, Masjid Tawxiidii, Masjid Tawfiiq haarawa kana eda halkan gama bilbilaatiin nutti bilbilanii, masgiidni gubataa jira nuun jedhanii, halkaniin deemne dhaynee masgiidni illee akkana jira. Kunoo viidiyoo illee obboleeyyan keenya ni agartanii. Masgiidni gama seensaa gama dhiiraatiin ibiddi itti qabatee, hanga silaa ibidda san maal irraa akka ka'ee fi maal akka tahe hin beekne. Poolisni biyya kanaa waan kana laalaa jirti. Hawaasa, masgiida kanallee isintu ijaaree, masgiida kanallee namni deebisee ijaaru, awwalallee isintu ijaaree, namni deebisee ammallee bakka isaatti isa deebisu isin hawaasa islaamaa isinin jecha, gama sheekaa isin deebisa. Sheeka, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. السلام ورحمة الله. جزاكم الله خيرا شيخ. شيخ عبد السلام بقى إن شاء الله Oromia Islamic Television irratti TV asirratti dhuftanii da'awaa irraa godhaa baatan, qaamaa wal bira teennee gorsa adda addaatiif du'aayii adda addaa walirraa fayyadamaa baane, waggaa akka har'aa lamaan yookaan waggaa akka har'aa tokkoon dura Ramadaana keessa waliin as turre. Sheeka, baga Rabbiin nagaa walitti nu deebisee jireenya irratti wal nu garsiise isiniin jecha, hordoftoota Oromiyaa Islamic Televisioniin salaama jedha. Insha Allah walitti deebina, sheeka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا رسول رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، Kabajamoota hordoftoota ti Oromiyaa Islamic Television. Iddoo jirtan guututti ulfinni keessan haa ta'u. Baati offoltiin tiifamuun keessan haa ta'u. Kaayaan keessan haa fagaatu. Balaan ambaaf manaa bahe isinirra hin galini. Isinillee nama isa haqa godhatu Rabbi isin hin godhini. Balaan kumuu hiixatee isin hin dhaqqabin bi'iznillaahi ilkariim jechaa. Wanni osoo isan dubbanne bira hin tarre yoo ka jiraatu taate, musiibaa har'a Rabbiin kenna ergee mogolee aalamaatiin sochoose osoo mawdu'a kiyyatti hin seenne kalimaa lama dubbadha. Musiibaan kuni musiibaa Rabbi erge, aayaat aayatun min aayaatillaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Ergaan tun idni Rabbiitiin manatti isin hin argatini, warra bayaati Rabbi isiniin haa jedhu. Eegasi irra galaa wanni itti aansee ani dubbadhu ka bira taruun nan barbaachifne, osoo hoxxeen namaa guutuun dhaabattu manni Rabbii gubate jechuun in ulfaata. Ibiddi ka Rabbiiti, mannillee ka Rabbiiti. Kuni waan Islaama shuukaneessee kakaasu malee, waan Islaama abdii horachiisu malee, jagnummaa horachiisu malee, waan Islaama gufachiisuu fi mufachiisuu fi duubatti deebisuu miti. Dhugaadha. Rabbii kennatuuyyuu akka qoxxeen diinatti jirtu, haqaa fi baaxilli wal dura dhaabatan haga qiyaamaan taatutti nuu hime, naasuun qabnu. Assiraa'u bayna alhaqqi wal baaxili ilaa qiyaami saa'a. Wal dura dhaabachuun haqaa fi baaxilli zalaaqii deema haga qiyaamaan taatutti. Kanaaf jecha wanni Islaama rifachiisu tokko illee hin jiru. Abdii isaan horachiisee bifa haara waan ol ka'ee mana Rabbii bakkatti deebisee, ibidda inni mana kanaan gube san caalaa ibiddi haroyni sijaadaa lafaa kana gubbatti akka isatti qabatu godha malee. Namni Rabbitti kafare horii ofii baaseet karaa Rabbii irraa nama raruudhaaf jecha nafaquu Rabbi nuu himeetiniin jira. Yunfiquuna amwaalahum liyasudduu an sabiilillaah, aalama karaa kiyyarraa raruuf horii an isiidhaa kenne baafti jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fasayunfiquunahaa, hin baafneeyyu gana baasanii jedha Rabbi. Karaa irraa raru, ummata raruuf jecha, baaxila haqa fakkeessuuf, munkara ma'ruufa fakkeessuuf jecha horiin isiin hin baafne hin jiru, gana baafti jedha Rabbi. Summa takuunu alayhim hasra, horiin isaan baasan kun nyaachuu dhabanii gana seenaa isaanitti taya jedha Rabbi, nadaamaa nadaamaa. Summa yuglabuun, hin kasaaran, achiin booda hin injifataman. Injifannaan kana manatti amaneeti jedha Rabbi. Amma qoxxeen isaanii ibidda darbachuu kanatti deebi'e. Qoxxeen nama baalagee, qoxxeen nama minaammintee ibidda darbachuutti deebi'e. Ibidda Rabbi biyyaan darbatee miliyaaraan aalamni xuguugamaa jiru, aalamni addunyaa shuukanii keessa jiru hin argu, hin argu ee. Hin jiruumaa laalannameedha nama fakkaata, haqiiqaan isaa ka dhaame zunuubaa fi macaasiidhaan dhaame. Wa inshaa Allah wanni Islaama rifachiisu tokko hin jiru. Hin rifatinaa jechuun dhaamsa kiyya ka an isin maraaf dhaamu. Rifannee hin dhiifnu. Masjida aggaammiin itti godhame kana ummata Islaamaa keessatti, ardii Ameerikaa Minisootaa keessatti, isteeta Minisootaa ganda Miniyaappoolis keessatti aggaammii itti godhame kana Islaamni hin deebisa. Onnee itti qaballee, murannaa itti qaballee, Islaama ni beeyna. Islaama sirna qabutu achi jira. Islaama maqaa bichaatii miti, Islaama Islaamummaa qabutu achi jira. Hin deebi'a. Hayxi Rabbiillee hin mul'atti. Iddoo tanatti ay bahee bakka masjida silaa gubu kanatti gubata idnii Rabbiitiin. Abdii akkasii Rabbii keennarraa qabna. Hayxi ol haa baatu. Haqa Rabbi ol haa baasu. Tumsi Rabbii kiyyaa daddafatti haa dhufu. Darbee Rabbi asaa baasu hawaasa. Hawaasa faranjiitii fi ummata keenna ka Oromootiillee nama ibidda mana Rabbiititti aggaamate kana Darbee Rabbi as baasee ofii wal himuu isii abdii Rabbii kennarraa qabna subhaanahu wa ta'aalaa. Eegasii ati ilmi Rabbitti amante. Gammachuun Rabbi si gammachiise dheertuudha. Ayata ofiitiin si gammachiise Rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. قال سني ربي أتي نما ربي أمني hujii gaarii dalagu taanaan nama Rabbiin dhuga oomsee hujii gaarii dalagu wanni Rabbi qaalii seene lafa tanatti situ hafa bakka bu'aan sihi nama sin tahin guutuu irmijjaa itti fudha namni lafa tanatti hafee na gabbaru sodaa malee nama natti amanee gaarii dalagu jedhe Rabbi. Haa qoxxiftu hagas hin cinqamina. Ammaa qacceen citti. Ammaa bakka isiin buute dhabanii eessaan dhayxu. Yaquulu jalla wacalaa hal bin maxiis gara na jalaa dheessanii bayantu jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gara na jalaa dheessanii bayantu jira hin bayan jedha. Kunillee ka isan tahinillee ka hamilee babbadduu tanaa ol islaamummaadhaa qabullee gara bayuun qabu Rabbii kenna jalaa subhaanahu wa ta'ala idni Rabbiitiin hin bahini. Qaban Rabbii isatti haa dhuftu. Lolli Rabbii isarratti haa dammaqu bi'idhnillaahi ilkariim. Hin bahin Rabbi isan baasini. Kaabaan cufaa itti haa taatu kibbaanillee dhiyabariin cufaa itti haa taatu gubbaa jalaanillee gubbaan bakakkaan itti haa ergamtu jalaan cinni lafaata isaa haa taatu. Islaama warra Rabbitti amane warra bayaa Rabbi haa taasisu. Sunnaa Rabbiiti warra amane baasuun. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. أما الليمو أما الليمو توت عادي في ثمود كيستي يا نما ربي أمنه وانجل ربي. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. ما قلت أكا كيتيتي دبة ربيكية. لا أحد أصدق من الله قيلا لا أحد أصدق من الله حديثا. نمني كما جتشاتي في حاسوا ربيك يرى دبة تقول جرو توتي عادي جد ربين كينا توتا تناندورة ترتي أكا إسيسون أكا نتنتانف gorsa cimaa nuu kenna Rabbi. Tuutti caadii dachii tana keessatti akka malee boonuu turte jedha. Quwwaa nu isaanitti kennineefi horii nu isaanitti kennineefi ogummaa nu isaanitti kennineen mataa dhaabanii namni nurra jajjabaa tokkollee hin jiru jedhan jedhe. Quwwaa yoo na achi sodaannu tokkollee hin jiru hin jenne maal tunni? Yoo na achi humni nu of duubatti bir'annu tokkollee hin jiru jedhe. Waytima isiin kana jette ergaa xayyaaratti hin hajamne ka tikeetaa fi paaspoortitti hin hajamne ka turistiin tokko qorachuu isan dandeenye argee biyya seensisee mataan isaanii dhawamee jihaa garagara wallaalan har'a. Kuni silaa baalagee akkanaa naman godhu Rabbitti nama amansiisa malee Rabbitti nama deebisa malee Rabbitti deebi'uudhaaf hin dandayan. Hin dandayan. Azalitti tartu malee hin tahu. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'iznillaahi. Kanatu kana tahee har'a sadarkaa kanaan biyya jira. Ummata keenna muslima Ameerikaa keessatti muslima isteeta Minisoota tumsi daddafa loleen ariifataan ka qaxaroo hin qeeballe tumsi Rabbii hatantamatti isin bira haa gahu bi'iznillaahi ilkariim. Nama isinii fi masjida keessanitti hiixate aggaammate lolli cimaan itti haa ka'u jedha. Kallattii ergaa munaasabaa manaa baaneefitti yoo deebinu Bakki keessa jirru, ummata islaam, daawwattoota keenna Oromiyaa Islamic Television warri wajjin jirru, ji'a Ramadaanaa irraa